Jawaar maaliif akkaataa kanaan akka hin taane wal qeequu barbaada? Jawaaris haa ta'u, Lammaas haa ta'u, Abiyyis haa ta'u, bakka hojjetan. Waa'ee ajjeefamuu obboleessa kiyya Haacaaluu Hundeessaa maal dubbannee jira? Gaafii sirriiti. Deebii. Nu Oromoon beektaa, jawwee jennee jawwee of nyaachifneeti, abbichuu jenneeti biyyee of nyaachifne, si galee, marroo jennee marii sabaa keessaa hafne, adda wuratti hafne. Garamiin adeemsi keenyaaf ka siyaasaa wal fakkaata. Nu Joohariin ilma keenna. Namiifuu ilma. Namiifuu obboleessa. Minxaafii diimaa afnee bar Jawaar faallee nutu galche. Rabbi dhiite kufaa sitti kaase bar. Milishaan tun waan isin nama gootu, an guyyaa tokko odoo ganda keenya qonna qotaa jiru, qotiyyoo an qotaa jiru, qotiyyoo biraa dhufanii na dhiitanii. ጀዌ ቀዌ ዝም ብለን በጫት ቤት የተመሰረተ ፓርቲ አይደለም ብልጽግና እንዳንተ ጫፍ ውስጥ ነው። Matrayasi. Jawaar maaliif akkaataa kanaan akka hin taane wal qeequu barbaada? Jawaaris haa ta'u, Lammaas haa ta'u, Abiyyis haa ta'u, bakka hojjetanitti galateeffannee bakka balleessanitti seeraaf haqaan gaafanna malee, bakka gorfamanitti wal gorsu woo baay'atees wal qimmiidu malee, amma wal ajjeesu san namni yaaduu danda'u jira jedhee yaadu. Akkaataa kanaan Abiyyi Oromoo ganee Oromoo ajjeesuuf shira hojjechaa jira jettanii warri yaaddan laphee keessan sakattaa. Abiyyi saba kan maqaasaa jibbamasaa jijjiiruuf woo baay'ate sa'aatii 2-3 rafeet hojjechaa jira. Akkasitti hojjechaa jira. Waa'ee ajjeefamuu obboleessa kiyya Haacaaluu Hundeessaa maal dubbannee jira? Gaafii sirriiti. Deebiin ani qabu dhugaa isaa jechaan deebisuun hin danda'amu. Gochaan malee. Gocha san godhuudhaaf garuu har'aan bakka san hin jiru. Bakka gochaan dhiiga isaa baasu, dhugaa isaa galchu hin jiru. Jechaan waan bu'aa hin buufne dubbadhee boru waan gochaan fiduu danda'urraa of sakaaluu hin barbaadu. Tarmatti naa buufa. Garuu waadaan waadaan. Nullee yoo dhiifne dhugaan gurbaa sanii, dhugaan obboleeyyan keenya nu biraa dhumanii hirriba. Nu Oromoon beektaa, jawwee jennee jawwee of nyaachifneeti, abbichuu jenneeti biyyee of nyaachifne, si galee, marroo jennee marii sabaa keessaa hafne, adda wuratti hafne jechuudha. Jaarsanyii ofiin jennetti gaafa sanyii nu buufne jechuudha, sanyiin nu harkaa babbadde jechuudha. Kanaaf Lammaa, tiim Lammaa ofiin jennee, odoo Lammaa ofiin jennu Oromoon lama ta'ee kaafaa ofii abaa'otti wal qoode, si galee, biltsiginnaan Oromoo mitiiti. Oromoo tiyya billaalee. Wallaa isin saba guddaa Afrikaa ofiin hin jedhame, saba booyaa Afrikaa ofiin jedha, saba ammallee saba waliin gal Afrikaa keessa sabni waliin galle Oromoo jedha moggaasa malee, saba guddaa Afrikaa, saba hammata, sabni ofii koo hin hammatin, mee nama maal hammata, saba hammata Afrikaa ofiin jettan, si galee, kijibdan billaalee akka isin Oromoo. Wallaa dhugaa rabbii dubbadhaanis ammallee gaafa waa buddeen wayii argattaniif aangoo achi baatanii waa xiqqishum nama dura teettanii haasoftan hin kijibinaa, dhugaa dubbadha. Qabriin adda isin eeggatti. Wallaahi dhugaa rabbii dubbadhaame, rabbiin sodaadha, ittaqallaa billaahi. Rabbiin sodaadha. Rabbiin sodaadha. Namni yoo nama gargaare kijibaan nama hin gargaaru. Garamiin adeemsi keenyaaf ka siyaasaa wal fakkaata. Nu Joohariin ilma keenna. Namiifuu ilma. Namiifuu obboleessa. Lammii Oromoo tana Rabbiin itti kadhataa jirra, hidhiin isii walitti haa qajeeltu, afaan Rabbi walii haa galchu. Bosoneen kalee olii gadi nu agaabalaa turte teettee warafaa eeggataa jirti. Qaawa wahiitiin naqazaan nu seeninnaa jechaaf ganama galgala iyyaa jirra Rabbii keennatti. Kan nu Rabbiin kadhadhu, ilmaan Oromoo walii nuu galchi, ga'ee abbaa fi haati hafuura haa baafattu. Zamana dheeraa diinni olii gadi uufe, ayyaa amma ana dalaga, abba amma ana dalaga. Mee dirra biqilfadhu aakhiraa gali haa jettuun jennee Rabbi kadhataa jirra. Nu ka oofnu siyaasaa miti, diinaa nabii kennaati alayhi salaatu wassalaam. Garamiin adeemsi kun wal fudhata jettanii jila da'waadhaaf socho'e. Kalee afaan qawweetiin olii gadi oofaa turanii har'a kijiban Feesbuuka gubbatti nama diinaaf deemuu fi siyaasaa walitti hiitan isilmaan tiyya. Osoo namni nama bulchu lammii keenna kan taane taate, namni biyya harkaa qabu amba tahe, wanni isin dalagaa jirtan kun waan gaarii miti. Waan gaarii miti. Baarakallahu fiikum. Rabbiin sodaadha. Rabbiin sodaadha. Gaafa siyaasaa nu barbaachisellee dhima dubbanna, dhokannee osoo hin tahin mootummaa keenyaan waliin mari'annee, hawaasa keenyaan waliin mari'annee, eessarraa dhufne, eessa geenne, garam deemna teennee mari'anna nama maraa waliin, dhala Oromoo kulli isii waliinu. Gaafa ammoo da'waaf deemnu, dubbii qulqulluu karaa deemu, jila da'waaf gadi ba'e siyaasaa walitti hin hidhina. Rabbiin sodaadha. Waan sodaadha isin hin jennu hin qabnu nuti. Rabbuma sodaadha. Rabbi irra wanni sodaatan hin jiru. Bay Rabbi isinii haa muru, ulfinni isinii haa muru, argata isinii haa muru, deega isinirraa haa muru, rakkoo isinirraa haa muru, afaan isinirraa haa muru, mala walitti baasuuf walitti qotuu isinirraa haa muru. Bakka irraa dhuftan beekuun hiree teessan haa taatu, bakka geettan beekuun hiree teessan haa taatu, gara deemaa jirtanillee beekuun hiree teessan haa taatu. Hujii walin bulchitu jechuu diinni gaafa Oromoon gara aangoo dhufe isinii kenne, osoo isin dagattanillee isin yaadachiise diinni keessan akkasuma isinin jechuu fi akkasumatti isinitti jiraachuu waliin wal bulchuu dadhabuun salphinna. Ati ka kijibaa ammoo kijibaan biyyan bulchin. TikTokii gubbaa kortee da'waa Islaamaatii fi ulamaa siyaasaa walitti diruu fi walitti hidhuudhaan biyyi hin bilisoomtu beeke. Akkasii walii beekaa haa deemnu. Narraa kuftanii. Ulamaan illee homaan tayu, da'waalleen homaan taatu, kaleessa gaafa diina keessa jirru ima nu bulche Rabbi. Har'allee Rabbi isantu nu horata waan ta'eef jecha homaan taanu. Isintu nurraa miidhama ka kijiba duubdan kuni. Ka ulee cabtu bakka nama hin geenne, hiriyyaa biraa nama hin biftu qabattan kannattu iyyuu nurraa kuftan jechuutu nu yaachisa waan ta'eef kijibina. Si baafteef si hambifte illee Rabbii namaallee isuma sii tola dhuga maqaaqi. Lammaa Magarsaatiif dhiyaamsa dabarsaa biyyi. Amannet amaanaa itti kennineemi. Jallaa akka Muktaar Kadiir irraa buufne ol baafne amaanaa itti kennineemi. Jallaa biraa nutti hin fidin, warra nuhi ummanni kenna. Dhiiga isaatiin ofirraa gadi buuse, lafee isaatiin muka itti cabsee ofirraa gadi buuse. Finfinneetti walitti guuranii shira xaxanii har'a alagaan nuti waggaa 100 meeqa ofirraa buufne nu tuffattee nutti ol deebi'u jirti. Nu tuffannee mataa nutti raasaa jirti. Buutiin beeyta si tuffattu malee, waan ati taate agartu malee mataa sitti hin raastu. Waraabessi jira naannoo kana. Waraabessi warra ati wajji jirtu laalee sitti fiiga malee warri si biraa jiru ijji diddiimannaan namatti hin deemu. Fiigalee. Matrayasi. Si ko ani jara ko maali anu sodaadheen si ilaalaa ture taa'eetani maal jedha bakka onnee koorraa naa dubbatte bo onnee koorraa. Lakka bo dhugaa har'a Oromoo hunda irraa dubbatte. Rabbi dhiite fumaa si fakkaate bal milishaan tun waan isin nama gootu. An guyyaa tokko odoo ganda keenya qonna qotaa jiru, qotiyyoo an qotaa jiru, qotiyyoo biraa dhufanii na dhiitanii, si galee dhiitoo isaan na dhiitan asii magaalaa takka jira, magaalaa xiqqoo takka oolan komi jedhanii, oolan komi garuu magaalaa maqaa ishee amma dha'uun fedhu kaa irraa taati kan malee akkasitti dhageeffatu bakka tana irra ta'a. Waan isin nama gootu milishaan tun hudduu faarri isin nama dhiitu. Anaan mala bakkee tunan dhukkubdaa irratti milishaan dhiitoo milishaatti dhiite kufaan guyyaa tokko milishaan kun amma ol utaalee jettu sidhaa naan jedhee akka ol utaalee lafa dha'e. Bara kopheen irraa baasanii miira qullaa milishaan ganda nama hiikibbo. Awwaa milishaan mootu nabbe. Amma akka matara baatan kun bishaan ganda keenya tokko jira, bishaan sun maal jedhama, bishaan sun bishaan sana jechuun bishaan san maqaa dha'uun fedhu amma beekaa bishaan san maqaa rakkoodha. Bishaan san irratti milishaan akkasi baattee bishaan san mucaan ce'isaa jira. Mucaa kana dirqiin mucaa kana amma hidhuu deemanii beeku milishaan sun. Mucaa hidhuu deemu na baasuu bishaan gama na baasii mana hidhaa waajjira si geessaa deemanii. Bakka dubbii qaba. Waa rabbi meeshaa sitti kaafin dinna alee. Minxaafii diimaa afnee bar Jawaar faallee nutu galche. Dhagayi. Guyyaa tokko seenan hin kaasa waan kana. Seenaa faa ta'u waa'een Jawaar faa. Jawaar Muhammad akka mataa kiyyaatti dubbadha. Nabiyyuu Muhammadii fi Yesuus Kiristoosin naaf caala. Sii galee miti? Hattuu fi afuuftuun ta akka teetii ta wayyaaneen afaanitti fincaayaa haadha warra keetii si biratti gudeedaa turte hundi bilisa ka si baase qeerroo Jawaar ijaare. Qeerroo ummanni Oromoo ijaare. Qeerroo ABO'n ijaare. Kanaan bilisa baate kana beeki. Sabaaf sablammi bilisa si baase ati lafa Oromoo gurgurataa saamaa turte dhiirummaa maal qabdaati? Dhiirummaa maal qabdaa bilisa baaf? Yoo qeetti galtee Oromoo wal nyaachisaa kaan gadi kennitee diina nyaachisaa yoo turte malee dhiirummaan ati ittiin bilisa baatee minxaafii diimaa aftee Jawaariin ittiin galchitu kami? Himi seenaa kee nutti as. Maraaraan seenaa qaba. Daawud Ibsaa seenaa qaba. Abiyyi Ahmad ilma Oromootii seenaa qaba. Nobel Prize seenan hin kaasa kana. Ilma Oromoo tokko dhaqee achitti. Waan feete jedhe ate Jawaar Muhammad Oromoo, Abiyyi Ahmad Oromoo 100%. Garuu kasiin bilisa bahin jiru ilma harree ati kaadiree hattu dhiiga ilmaan Oromoo xuuxaa baate. Oromoo meeqa nyaachiftan? Oromoo meeqa salphiftan kee irratti? Wayyaanee fi nafxanyaan kan utuffattu isiniini. Waliin guddannee waliin jiraanne beekna uummata kana onnee isaanillee hanga isaan gaannutu beeka. Uummata waliin jiraatu beeka isin hin beektan isin garuu afaanitti isin albaati maalitti keessa isaanii beektan. Qeerroo fi uummanni Oromoo waan isaan beekaniif buqqisanii hiddaan diina biyyatti galchan ofirraa. Ilmaan ofiitiin OMN waraana caalu ijaare Jawaar Muhammad. Maal qabda seenaa maal goote uummata Oromooti? Jawaar Muhammad nuuf Nabiyyi Muhammadiif Yesuus Kiristoos hin jaala. Jawwee qawwee nagrisaዎቹም ሰሞኑን ደፋ ቀና ሲሉ ነበር። ብልጽግናን ፓርቲ ለመተቸት፣ ጠቅላይ ሚኒስትራችን ለመተቸት፣ የተሰራውን ልማት የሚታየውን ምድር ለመሬት ላይ ያለውን ለመንቀፍ የተለያየ ነገር ብዙ ጥሮ ነበር። አልተሳካላቸውም። ብልጽግና ፓርቲ ህብረ ብሔራዊ ፓርቲ ነው። አሁንም ደግሜ የምነግር ጀዌ ቀዌ እንዳንተ ጫት ቤት ውስጥ የተመሰረተ ፓርቲ አይደለም ብልጽግና። እንዳንተና ግብረ አበሮቹ ጫት ቤት ውስጥ ቁጭ ብላችሁ መስረታችሁት ጫት ቤት ውስጥ በምርቃና የጻፋችሁትና ምርቃና ሲጠፋ እንዲህ ተቀዳዶ የሚጣል ፓርቲ አይደለም። ያንተ ፓርቲ ቆሻሻ አራምዳለሁ የምትለው የግሪሳው ተምችን ሰብስበ ስትመረቅን የምታወራ ምርቃና ሲጠፋ እንዲህ ጋርቤጅ ውስጥ የምትጥለው አይደለም። ነገሩ ከዝንብ ማር አይጠበቅም፣ ከግሪሳም የሚጠበቅ ነገር የለም። በምርቃና ነው የምታወራው። ጫትን ቅማ ተከታዮች ግሪሳዎች እነሱም መርቀኖ ጫቤ ነው ቁጭ ብለው የሚያወሩት። ይልቁን አንድ ነገር ልንገራችሁ። ብልጽግና ፓርቲ ላለፉት 5 ዓመታት ብዙ አመራሮችን ከቀበሌ ሊቀመንበር እስከ ትልቅ ዞን አስተዳደሮች ጭምር መስዋዕት እየከፈለ እየሞተ እየተገደለ የፖሊስ ኃይሎችን ልዩ ኃይሎች እስከ ፌደራል ፖሊስ እስከ መከላከያ እስከ ሚሊሻ ጭምር በሺዎች የሚቆጠሩትን ሰው መስዋዕት ከፍለን እዚህ ጋር ደረስን። ዝም ብለህ በፌስቡክ ጋጋታና በወሬ ጫት ቤት ቁጭ ብለህ የመሰረትከውና በምርቃና ያደረግከው ነገር አለ። እየሞትን ነው። ገዳዮቻችን ኑ ይቅርታ እናድርግላችሁ እንታረቅ ብለን እየጠራን ያለው እየገደሉን ገዳዮቻችን እየሞትን ብዙ አመራሮችን አጥተናል። ከቀበሌ መዋቅር፣ ቀበሌ ሚሊሻ እስከ ፖሊስ ሰራዊት ብዙ ጸጥታ ዘርፍ ድረስ ብዙ ሰው መስዋዕት ከፍለናል። ይሄን በብዙ ሺዎች የሚቆጠር ይሄን 5 ዓመት ዝም ብለን በጫት ቤት የተመሰረተ ፓርቲ አይደለም ብልጽግና። እንዳንተ ጫትን ቅመም መርቀና ትለፈልፋለህ፣ ጫት ምርቃና ሲጠፋ ትላለህ። መስዋዕት እየከፈለን እየሞትን እችን አገር ለማዳንና ኢትዮጵያን ለማሻገር አማራ ክልል ላይ ኦሮሚያ ክልል ላይ አመራሩ እየሞተ ጓደኛው እየሞተ ጸጥታ ኃይሉ እየሞተ ቀበሌ መዋቅሩም እየተገደለ እየሞተ እያረዱት ኑ ሰላም ነው የምንፈልገው እያልን ገዳዮቻችን እየጠራን ገዳዮቻችንን ሰላም ነው የምንፈልገው ኑ ብለን በሰላም እጃችንን እየዘረጋን ተቀብለናቸው እንትን እያደረገ ፓርቲ ነው። ለምን ሰላም ስለሚፈልግ፣ ለምን እችን ሀገር ለማሻገር ስለፈለገ ኢትዮጵያ በብሔር በሰፈር በመንደር የተከፋፈለችዋን ኢትዮጵያ አንድ ማድረግ ስለፈለገ ነው ይህ ፓርቲ። አማራ ክልልም ኦሮሚያ ክልልም እየሞተ እየተገደለ ኑ ሰላም ብሎ የሚሰብከው ስንት ሰው ነው የሞተው? ኦሮሚያ ክልል ላይ አመራር ስንት አመራሮቻችን አጥተናል በዚህን 5 ዓመት ያለውን ነገር እኮ ዋጥ አድርገን ብዙ ጓደኞቻችን አጥተናል። በማን በዚህ አሸባሪ ቡድኖች አማራ ክልል ላይ ኦሮሚያ ክልል ላይ ያሉት እየሞትን እየተገደልን ኑ ገዳዮቻችንን ኑ ወደ ሰላም ሰላም ነው የምንፈልገው እያልን የሰላም ጥሪ እያቀረብንላቸው እንደ ግሪሳው ጫት ቤት ቁጭ ብለን ሲጎልብ ከርስና ሆድ ሲጎልብ ወጥተንም እና እንዲህ ይሄ ፓርቲ አሁን ላይ እኮ አለትን ፈልፍለው በአለት ላይ የተመሰረተ ፓርቲ ነው ወላሂ ብልጽግና። ዝም ብለህ እንደ ሰፈር ዱርዬና ጫት ቤት ቁጭ ብለህ ጫት ቅመህና እንደ እንትን እንደ ራስህ እንዳቋቋምከው እኮ አይደለም። ራዕይ ያለው ፓርቲ ነው። ይሄን 5 ዓመት ውስጥ አመራሩ እየተገደለ ሰላም እየሌለ ህዝብ በአንድ እጅ ጥይት መሳሪያ እየተወቀሰ እየተዋጋ እየተከላከለ ኑ ሰላም እያለ በአንድ እጁ ልማት እያለማ ያለ መንግስት ነው። በአንድ እጁ መሳሪያ እየተከላከለ ያውም እየተወቀሰ ያለ ኑ እያላቸው ወገኖቻችን ናቸው፣ አንጋደል፣ አንተላለቅ፣ ወንድሞቻችን ናቸው ኑ እያለ እየጠራ በአንድ እጁ ደግሞ ልማት እያለማ ልማቱንም ሰላሙንም አብሮ እያስከተለ ያለን መንግስት ነው። ስለዚህ ወይዘሮ ከበቡሽ በዚህ ውጥንቅጥ ውስጥ በየቦታ እየተገደለ አመራር እየሞተ ያለማነውን ልማትና አንዳንድ ነገሮች የተሰሩትን ነገር ለማጥላላት ደፋ ቀና ሲል ነበር። ግን አልሆነልንም፣ ከሸፈበት፣ ሰው ሁሉ ሳቀበት። ኢትዮጵያ ሕዝብ ሰውን ሰላም ነው የፈለገው። ሰላም ነው የምንፈልገው፣ ኑ ወደ ሰላም እያለ ነው እየገደለ ወንድም ወንድሙን እየገደለ ነው። ኤርትራ ወይ ሱዳን ጀርመን መታ ከሌላ አገር ጋር እየተዋጋን እኮ አይደለም፣ ከወንድሞቻችን ጋር እየተዋጋን ነው። ኑ ተሳስታችኋል፣ እየሞትን እየገደሉን ኑ ብለን እጃችን ለሰላም እየዘረጋን ነው። የተኮሱብን ጥይት ኑ ሰላም ነው የምንፈልገው፣ ኑ እንታረቅ፣ ኑ እንስማማ፣ እንግባባ። ልዩነት ሊኖር ይችላል፣ ልዩነታችንን በንግግር እንፍታ እያለን ነው። እንዲህ አይነት ፓርቲ በዓለም ላይ ተሰምቶ ታይቶ አይታወቅም። ለምን? ለሀገር ከማሰብ በሰፈር በመንደር የተከፋፈለችውን ኢትዮጵያ አንድ ለማድረግ አስቦ ነው አመራሩ። ጠቅላይ ሚኒስትራችን ጠዋትም ቀንም ማታም በአንድ እጁ ሰላም፣ በአንድ እጁ ልማት፣ በአንድ እጁ የሚመጣውን ጠላት ደግሞ እየተከላከለ ነው። የውጭ ጠላት እኮ አልወረረ ነው። ከውጭ የመጣ ጠላት የለም። አገር ውስጥ የሰፈር ያስቸግራል። ስለዚህ ግሪሳ ማነው ጀዌ ቀዌ ልማቱንም ፓርቲውንም አመራሩንም የምትተችበት ሞራል የለም። እዛው ጫትን እየቃምክ ቅጠልን እየቃምክ ቀን ታስባለህ፣ ጠዋት ሲነሳ ሌላ ህልም ምናምን ነገር የምታስበው። ጫት ቤት የተመሰረተ ፓርቲ አይደለም ብልጽግና ፓርቲ፣ ወይንም ከጅብ ቆዳ የተሰራ ከበሮ አይደለም። ጅብ ሲጨው ተንኮሻኩሾ የሚፈርስ። ስለዚህ ጨውክም ዘለልክም ፈረትክም አሁን ላይ ምንም ማምጣት የማትችልበት ደረጃ ደርሰሃል። ራስህ ተዋርደህ አሁንም አፍን ዘግተሃል። ከዚህ የበለጠም አፍን የማትዘጋ ከሆነም እንደምትዘጋ እንዴት አድርገን እንደምናዘጋህ እናውቃለን። ግን ዳሩ ነገም ዘላም ነገም ተነወዳም ዛሬም ሰላም ነው የምንፈልገው። ወንድሞቻችንም እርስ በራስ ከመጋደል ኑ ወደ ሰላም እያልን ነው። እየገደላችሁን እየሞትን ኑ ወደ ሰላም፣ ሰላምን የምንፈልገው እያልናችሁ ነው። አሁንም መንግስት ለሰላም የዘረጋውን እጅ አማራ ክልል ላይ ኦሮሚያ ክልል ላይ አላጠፋም። አሁንም አማራ ክልል ላይ ያላችሁ ነውጠኞችና አሸባሪዎች፣ ኦሮሚያ ክልል ላይ ያለ የቀራችሁ ርዝራዦች ኑ እያለ ነው። ዛሬም መንግስት ለሰላም የዘረጋውን እጅ አላጠፈም።